jirtu maatii waan yeellaa akaadaamii barumsa keenyaan har'a ammoo kan qabannee dhufne namoota qubee adda baastanii sagalee surra jalqabdanii yeroo sagaleen tokko jabaatuu fi laaffatu akkamitti laaffisna akkamitti immoo jabeessina jechuuf yeroo baay'ee ni rakkattu. Kanaaf viidiyoo kun siniifidha. Barumsi kun immoo siniif kan yaadamee qophaa'edha. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaluudhaan jechoota yeroo barreessinu ta'e yeroo dubbisnu akkamitti jabeessuu dandeenya yookiin immoo akkamitti laaffisuu dandeenya kan jedhu sirriitti itti hubattu amma dhumaatti ilaala. Viidiyoo kana ilaaltaninnaan jabeessuu fi laaffisuu kanaa booda isin rakkisu jechuudha. Kanaaf sirriitti amma dhumaatti hordofaa. Chaanaalii kanaaf haaraa yoo taatan chaanaalii kana subscribe gochuudhaan viidiyoowwan haaraa isinii akka qaqqabu barumsa garaagaraa isinii qaqqaba jechuudha. Akkasumas like gochuun jalqaba. Namoonni karaa keessoo immoo sirriitti barachuu barbaadan jalqaba kaastanii afaan Oromoo dubbisuu, Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas herreegaa barachuu warra barbaadanii bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. Karaa Imo, WhatsAppii akkasumas Telegiraamii nu argachuu dandeessu. Kanaaf barumsa keessanii sirriitti barachuu dandeessu jechuudha. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenya deemna jechuudha. Akkuma argitanii asii qubee ni ilaaltu miti? Qubee ni ilaaltu asiin. Kanaaf qubee asiin ilaaltanii asii qubee dubbifamaa ilaalaa jirtu. Qubeen bakka lamatti akka qoramu ni beekama. Qubee dubbifamaa fi dubbachiistuun jira. Kanaaf jabaachuu fi laaffachuu irratti kan ga'ee guddaa qabu jechoota jabeessinee dubbisuu yookiin immoo laaffisnee dubbisuuf ga'ee guddaa kan qabu maalidha? Qubee dubbifamaadha. Qubee dubbifamaadha. Kanaaf qubee dubbifamaa sitti argitanii amma da'aa argaa jirtu miti? Da'aa kanaas argaa jirtu asis da'aadha. Kanaaf da'aasii jiru tokkodha. Da'aasiin jiru immoo lamadha. Kanaaf laaffisuu keessatti qubeen yeroo hundumaa qubeen dubbifamaa tokko ta'e yeroo dhufu akka kanatti tokko jechoota gidduutti yookiin immoo qubee gidduutti qubeen dubbifamaa akkasitti tokko yeroo dhufu laaffatee dubbifama yookiin immoo laaffisnee dubbisna. Yeroon qubee garuu qubeen dubbifamaa lama wal fakkaata. Qubeen dubbifamaa gosa tokko lama ta'e walitti aanee akkasitti dhufennaan maal ta'a? Jechiin sun yookiin immoo qubeen sun jabaatee dubbifama. Fakkeenyaaf asii d jechuu dandeenya. D asii garuu d jenna jechuudha. D hin jabaate iddoo kanatti d jennee dubbisna. Asii garuu d jenna jechuudha. Maaliif yeroo jabeessitanii maal kan ga'ee guddaa taphatu maalidha? Arraba keessanidha. Arraba keessanitu ga'ee guddaa taphata jechuudha. Maal jechuudha? Arraba keessan ga'ee guddaa taphata jechuuni. Arraba keessan yeroo jabeessitanii dubbistanii maal gochuu dhaqee ilkaan keessan wajjin yookiin immoo rigaa yookiin immoo laagaa keessan wajjin maal ta'a? Sirriitti walitti bu'aa jechuudha. Yeroo jabeessitanii fakkeenyaaf d yeroo jettanii badaa arraba keessan maal humnaa hin qabu yookiin immoo walirra rigu sirriitti. Garuu d yeroo jettanii garuu dhaqee maal ta'a? Walii rigaa jechuudha. Kanaaf asii d jenna. D asii garuu d jenna jechuudha. Fakkeenyaaf asitti daan tokko kan jiru. Kanaaf aadaa jenna. Asii garuu maal ta'a? Addaa. Adda akkuma argitan daa lama kan jiru. Adda jennaa jechuudha. As immoo madaa jenna. Madaa argitanii daan tokko daa jabeessaan jiru. As immoo da hin jabaata. Madda ta'a jechuudha. Madda. Asii yeroo dhuftanii ammas daan tokko miti asitti. Asiin daa tokko waan ta'eef laafaadha. Kanaaf sodaa jenna. Daan hin jabaanne tokko waan ta'eef. Asii garuu sodaa. Sodaa. Asii sodaa. Asii garuu sodaa. Da hin jabaata. Asii immoo gadaa. Asii immoo gadda ni ta'a jechuudha. Gadda. Ammoo qubee biraan immoo ilaallu qubee raa asitti akkuma argitan raan immoo asii tokkodha. Asii lamadha. Kanaaf yeroo hundumaa lama taanaan hin jabaata tokko taanaan laaffaa jenneerra. Asii raadha. Ra jechuu dandeenya.
Asii garuu ra jenna. Ra jabaata jechuudha. Ra. Kanaaf asii baruu jenna. Baruu. Asii garuu barruu. Argitanii ruun hin jabaata jechuudha. Barruu. Kanaas hiikni isaallee garaa ta'a jechuudha. Kanaaf qubee kana laaffisuu fi jabeessuu dhiisuu keenya maal gochuu danda'a? Maal ta'uu danda'a? Hiikni isaallee garaa nu jalaa ta'uu danda'a. Yeroo dubbisnu, yeroo barreessinu jechuudha. Barruu jenna jechuudha. As immoo maaltu jira? Biiraa ta'a. Maaliif raa tokko waan taateef asitti akkuma argitanii biiraa. Asii goo birra jenna. Birra ta'a jechuudha. Kanaaf haala kanaan jabeessuuf laaffisuu dandeenya. Fakkeenyaa kan biraan yoo daballu asitti ta'a akkamitti jabaata, ta'an immoo akkamitti laafaa kan jennu ilaalla. Asii jecha akkamii sagalee akkamii qaba? Laafaa qaba. T jenna. Asii garuu t kanaan jabaata jechuudha. Kanaaf asii haatuu ta'a. Tuu hin jabaanne argitanii. Asii garuu haattuu hin jabaate. Haatuu laafaadha. Haattuu immoo jabaadha jechuudha. Asii gatuu. Asii garuu lattuu. Argitanii taan tokko asii taa tokko waan taateef gatuu laafaadha. Asii garuu lattuu hin jabaata jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Ammas taadhaa asii tee jenna asitti. Tee laafaadha. Asii garuu tee jenna. Tee. Kanaaf yeroo dubbistanii hiikni isaa ilaallaa gamma sirriitti. Bitee jedha. Bitee. Asii garuu bittee. Fakkeenyaaf inni bitee jenna. Inni hoolaa bitee yoo jenne bitee kanatu gala jechuudha. Bitee. Garuu isheen hoolaa bitee jechuu dandeenya? Hin dandeenyu. Bittee jabaachuu qaba miti. Kanaaf kanaatu ta'a jechuudha. Isheen maal bittee? Hoolaa bittee yoo jenne isa kana isa jabaa kanaatu ta'a jechuudha. Bittee. Asii dhite. Asii immoo dhitte. Inni kun maal ta'a? Laafaadha. Dhite jenna. Dhite. Asii garuu dhitte ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf amma tolaan maal ta'e? Kubbaa dhiite yoo hin jedhee dhiite isa laafaatu ta'a. Tolaan kubbaa dhiite. Garuu caaltuun kubbaa dhiite jechuu dandeenya. Caaltuun shamarran miti. Kanaaf dhitte ta'uu qaba. Caaltuun kubbaa dhitte jedha jechuudha. Kanaaf asii maal ta'a? Ni jabaataa jechuudha. Dhiite. Kanaaf inni lama qabu sun hin jabaata jechuudha. Asii yaadha. Akkuma argitanii qubee yaadha kan jiru. Asii qubee aadha kan jiru. Kanaaf kaayoo jenna. Asitti yoon hin jabaatu. Kaayoo. Asii garuu yaan lamadha. Hin jabaata. Yoo ta'uu qaba jechuudha. Kanaaf kaayyoo ni ta'a jechuudha. Kaayyoo. Asii yaan tokko kanaaf yaa kana hin jabeessinu. Maal jenna? Faaya jenna. Faaya yaan laafaadha. Asii garuu yaan lama waan ta'eef maal ta'a? Hin jabaata. Maal ta'a jechuudha? Fayyaa ni ta'a. Fayyaa. Inni fayyaa qaba. Yoo hin jechuu danda'a. Yookiin immoo asii boontuun faayaa gurraa qabdi. Faaya. Kun garuu fayyaa. Yaan maal ta'a? Ni jabaata jechuudha. Asitti immoo baadha kan jiru miti. Baa akkuma argitanii asii baa tokko, asii baa lama, baa tokko baa lamaadha. Kanaaf inni tokko qabu yeroo hundumaa maal ta'a? Ni laafaa, ni lama qabu immoo ni jabaata jechuudha. Kanaaf asii caa jennee asii bii jenna. Cabii jenna fakkeenyaaf cabii.
Asii garuu baan lama waan ta'eef hin jabaata. Cabbii itoo hin ta'in cabbii bii hin jabaata jechuudha. Cabbii jennaa jechuudha. Kanaaf inni asirra jiru immoo akkamidha? Baadha miti luba tokko waan ta'eef laafaadha. Luba jenna. Asii garuu lama waan ta'eef bu jenna. Lubbuu jennee jabeessinee dubbisnaa jechuudha. Asii kammoo akkuma jirtanii maadha miti kan jiru. Maa waan ta'eef asii maal ta'a? Asiin laafaadha maa tokko, asii maa lama jira jabaadha. Asii maa tokko laafaadha, asii maa lama jira maaldha? Jabaadha jechuudha. Kanaaf asii lama ma hin jabaatu lama. Asii garuu ma waan ta'uuf lamma ta'a. Garaagarummaa isaa lama asii lamma yookiin immoo asii lakkoofsa lama ta'uu danda'a. Asii garuu lamma magarsaa ta'uu danda'a. Maqaa ta'uu danda'a. Lamma maqaa namaadha jechuudha. Asii hoo daamaa jenna miti. Fardaa fakkeenyaaf fardaa daamaa yeroo jennu daamaa kana fayyadamna jechuudha. Asii garuu damma argitanii maan kun maal ta'a? Hin jabaata. Damma kanniisaa ta'uu danda'a. Damma isa nyaatamu damma. Daamaa maa asii laafaadha. Daamaa asii immoo damma. Akkanatti maal ta'uu danda'a? Dubbisuu dandeenya jechuudha. Asii hoo damee laafaadha. Damee. Asii garuu me hin jabaata. Dammee. Asii damee mukaa ta'uu danda'a miti. Damee. Asii garuu dammee maqaadha inni kunis. Dammee. Asii hoo saamuu yookiin immoo haatuu ta'uu hiika akkatti qaba. Saamuu. Yeroo maal ta'u? Yeroo laafaa ta'u. Muu kana laafaadha. Saamuu. Asii garuu maan lama waan ta'eef hin jabaata. Maal ta'a? Sammuu ta'a jechuudha. Sammuu ni ta'a jechuudha. Sammuu. Haala kanaan jabeessuu shaakaluu danda'ama. Fakkeenya isa dhuma ilaalla. Asii akkuma argitanii qubeelaadha. Qubeelaa tokko, qubeelaa lama asii, qubeelaa tokko asii lama. Kanaaf iddoo kanatti warra jiran maal ta'u jechuudha? Tokko waan ta'aniif ni laafuu jechuudha. Kanaaf asii tuuluu jenna. Argitanii? Tuuluu. Laa kana laaffisee dubbisaan jira. Sirriitti hubadhaa. Tuuluu. Asii garuu maal gochaan jira? Jabeessuun qaba. Maaliif? Lama waan ta'eef. Tulluu ni ta'a. Tulluu. Asii fala. Laan maaldha? Laafaadha. Fala. Asii garuu laa ta'uu qaba. Maal ta'uu qaba? Faallaa. Maal hin jabaata jechuudha. Faallaa. Asii jala. Laanis asii maalidha? Ni laafaa jechuudha. Jala. Asii garuu laan kun maal ta'a jechuudha? Ni hin jabaata. Jallaa ta'uu qaba jechuudha. Jallaa. Asii hoo jallaa jedhee ni jabaata jechuudha. Asii qalee. Argitanii? Leen kun maalidha? Laafaadha. Qalee. Asii hoo qallee ni ta'u jechuudha. Qallee ni ta'a jechuudha. Qallee. Laan asii ni jabaata. Asii naa bukkee dhufnaa. Naa maal taati? Asii tokko, asii lama. Tokko ni laaffata, lamaan immoo ni jabaata jechuudha. Kanaaf asii ana. Naa kun hin jabaatu. Ana yeroo jennu ana jenna. Garuu asii garuu annan yeroo jennu naa kun hin jabaata. Annan jenna waan ta'eef jechuudha. Asii immoo gana jenna. Gana. Naan kun laafaadha. Asii immoo lama waan ta'eef hin jabaata. Ganaa ta'a jechuudha. Kanaaf haala kanaan
qubee yeroo barreessitanii afaan keessan irratti qubee kamtu jabaata wanna jabaatu jiraannaan qubee sana qubee dubbifamaa sana wanta isa jabaatu lama gochuudha afaan keessanii immoo ni laafatanaan qubee lama gochuu siniraan eegamu tokkoma barreessitu jechuudha kanaaf akka kanaani shaakaluu ni qabdu jechuudha yeroo dubbistanillee sirriitti ilaaltanii isa kamtu jabaadha isa kamtu laafaadha kan jedhu kana booddee sirriitti hubachuu dandeessu jechuudha kanaaf barumsi keenya har'aa kana fakkaata namoonni karaa keessoon sirriitti warra barachuu barbaadan afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas herreega dabalatee ni barsiisa. Galmooftanii barumsa keessan barachuu dandeessu. Kanaaf bilbilli keenya karaa viidiyoo kanarratti jira. Karaa immoo WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu jechuudha. Barumsa biraan amma walitti deebinu nagaan tura.